Haa ajjeefamu tahee Ibraahim haala suukannee sanarra gaggeessu biyya keessatti muusha ollaa irratti miti lafaan na barbaadu jiru jechuu ilma namaatiin dhaggeeffadhaa. Kochiisa tana kochiisa tanaati bakka irraa bakka itti bakka ittiin galletti galcheetiin jira. Yaa yaa fiira gaafa yeroon dadaana fiira guute harrakkoon tuumudannaan guddaan dabee tokkollee achi buute. Namichi hoo ukkaamsi akkaan beekuun fuudhe isaan jalaayisi tanaa jecha ol hin baane abbaan fedhii sodaa ilma namaa qabu jechuudha. Sifi Bilqiisu maallaqa wajjin haasa'u jira malee isin wajjin ol beesaa itti furmata viidiyoo isinii maruu fi illee fursaa qabu miti. Mana kana keessa iftuu tahee hanqaa aduu warraan tanaa jiraachuu jiruun alhamdulillah rabbil alamin obboleessa kiyya birraa orootiin. Hamdiyaa irra fuudhee irraa jecha kana jechaa jira daawwattoota kiyya. Ibraahim gaafa Hamdiyaa fuudhe adan dhaqee asii qabeenya intala inni mana fidee ardaallee irraa ardaalleen sila waa'ee dhimma kiyyaa haasoytee fi barbaaddee na dhuftee isin himeetu jira viidiyoo duraa irratti. Birraa jechuun boonaadha. Boonaa ilma namaa sii galee birraan birraa fi ati walitti hin qixxooytan obboleessa kiyya. Gamtu yoo karaa birraa orootiin ka bultiin teedii gamtu taate haadii gamtu dhaggeeffatu siif hima samii tanaa yoo dhaabbatte jalaa ka'ii birraa jechuun sirra waan ati naan goone caalaa birraan akka obboleettiitti obboleessi ka wajjin dhalatan qofaa miti waa'ee dhimma kiyyaa keessatti gaafa amma dura Ibraahim bultii ta'e yoo ka namni diigu taate haa diigamtu ka yoo ka namni diiga taate sodaa ilma namaa hin qabu sodaa Bilqiisis hin qabu sodaa Ibraahimis hin qabu arrallee gajjeen dubbadhu ol jeetin dubbadha dhiira taanaan fidii nagarsiisi dhiira taanaan ol baasii nagarsiisi dhiira taanaan isiisan fidii dhiira taanaan ammallee dhalaa biraa fidii dhalaa taanii taan fiddee taanii taan fiddee iftuu waan takka illee godhuu hin dandeessan arrallee barullee dhageeffatanii waan takka godhuu hin dandeessan rabbii gadiin ni jira namas ni qaba namaan dhabe sitti hin fakkaatin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaan kafuunee hordoftootaa fi kabajamtoota iftuutuuf jirra jirtu isiin jecha iftuun ni mul'atti een mul'atti ni jirti een jirti. Akkam nagee qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin annagiyaan qabaanii jira alhamdulillah gaa yeroo takka takkas kuteetiin yeroo takka takkas isin asba maaliif waan hin dalaga jiru jechuudha. Dhugaa san dubbachuuf biiziidha bakki nan jiru mana namaati bakki nan jiru dalagataa namni dalagaa mana arabaa jiru guutuun keessumaa beeytanii waqtiin qabu jechuudha waqtaan viidiyoo mursanuu fursaan qabu waqtiin ol bahee kana arrabseefis deebisaa deebisuuf kana faarsees galatoonfadhu keessan jiru jechuudha maallaqaan dalagachuu jira saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya maaltu si fide iftuu arra jechuun keessan oolamu arraba Ibraahim na arrabse silaa dhageessanii jaartii fi ta ilmaan mataa namaa lama qabduuf dhiisi intala takka ta firiindummaa torbaan takka wajjin deemanu namni nama waan namaan hin jiru jechuudha dhaggeeffadha isiniif nama Oromootiyya an jaarsa kiyya jaarsa kiyya naaf inni biyya tana keessa walitti hin dhufne biyyarraa kaanee karaa hamaa kana wajjin tarkaanfannee bishaan kana wajjin qaxxaamurree wajjin as geenye jechuudha. Laakiin ammoo eegiin biyya tana na fidee jechuudha. Eegii biyya tana na fidee ilmaan narraa horee jireenya kiyya hundaa'u bassa isa jalatti rakkoo fi bal'oo hunda dabarsee jechuudha. As Yemen kanaan isaan gahee rakkoo danuu tana hanuu hammalladhee wajjin inni arraan tana immoo duniyaan ballattee yaada jiru irra dhaabbatee ana ganee na darbee dhalaa nagada inni nagaduma dhalaa bas nama garii ta'e sii galee nama garii tonkottotaan fida tonkottotaan fida alla waan akkasiisan gurra kanatti illee dhaga'uun fadhu harkaallee fadhu jechuudha dhaggeeffattanii isiniif hima dhimmi naaf Ibraahim bu'ee nu dhiibee dhimma Ibraahim irraa ol ba'ee an dubbadhu maaliif gaafa ilmummaan namaa jalqaba gaafa dhufe san wal jaalateeti wal ta'eeti kan walitti dhufe ammas takkallee nu rabbumarraa anis ni beeka Oromootiyya jecha kana keessa na jettanis ni beeka iftuu ilmi namaa jaalaltii walitti dhufanii wal fuudhus rabbii fida addaa ba'us rabbii fida namni jedhulleen hedduu jira anilleen saa san nama wallaalu miti jechuudha nama beeku Oromootiyya ammoo sanirra dhaabbadhee walii beeku walii beekuun takka haa jiraattu jireenya ilma namaa keessatti isinii galee walii beekuun takka haa jiraattu dhageeffatanii dhageessanii walii beekuu jechuun abbaan manaatii fi haati manaatiis jireenya ifii keessatti Akkami jireenya keenya dabarsine, eessarraa waliin kaanee ilaa eessa geenye, bakka isaan dhiirti ammaan tanaa maaliif hin yaadne jechuudha. Dhiira ammaan tanaarra dhugaa saniif isinitti himaa, feetan arrobsaa, feetan faarsaa. Dhiira ammaan tanaarra dhalaa Oromoo, shamarran Oromoo, dubartii Oromoo ta jireenya ammaan tana keessa jirru, yeroo ammaan tana keessa jirru kana garte dubartii Oromoo irra yaada dhiira Oromoo irra dhaggeeffadha isinitti hima. Tamaam, dhiirtii ammallee waliin maqaa fuutee dhiira teenya hayyuu meeqaa fi beekaa meeqa ka jirullee dhiirtii ammaan tanaa wasaqnee warreen biyya Arabaa keessa jiru, warreen biyya Arabaa keessa onlaayina kana gubbaa jaartii gochantaa irratti hojjetuu fi jaartii irra fuudhuu fi maarree maarree godhuu guutuun isaanii uummata dachii balleessee dhiira ta'ellee maqaa arrabsee jechuudha isinii galte. Arraan tana bakka bu'eetiin dubbadha isinii galee. Maaliif waan akkanaa kana kana danfisuun isinii galee. Laakiin maaliif walii beekuun san jireenya ifii keessatti akka dhalaan ammaan tanaa dagalee fi jireenyaa fi jireenya ifii kan dura yaaduu fi dhugaa ol bee ammoo jireenya kiyya akkaan itti dabarsu jiru anaatiitu beeka jechuudha. Ibiddi abbumarra bu'ee gubaa jedhanii. Maaliif ka gubatteen agarree ibiddaan hin taphatin asinii galee. Saniifuu Oromootiyya awwaan hin godhees sodaa rabbii malee sodaa ilma namaa hin qabu. Sodaa ilma namaatiif waan takka waan hin gajjee hasaasus hin qabu. Ol jeetiin dubbadha mataa ol qabadha jechuudha. Wanni sodaa ilma namaatiif mataa qabu takka hin jirtu. Maaliif waan takka taniin godhe godheen jaa, taniin hin godhin immoo hin gooneen jaa. Intala inni mana fidee ardaallee irraa ardaalleen sila waa'ee dhimma kiyyaa haasoytee fi barbaaddee na dhuftee isin himeetu jira viidiyoo duraarratti gattu qaalaalaadha. Waa'ee sanirraa warreen hin caqaseen viidiyoo sanirra deebi'aa caqasa. Waa'ee ardaallee irraa guutuu haasawaa takka takkatti isin biraan geetin ture Oromootiyya. Ammallee ammoo intala sanillee isii dhabamsiisee iftuun intaltii isiin dhabamsiiste intala Oromootii bakka keessee gaafadhaadha. Iftuun mujrimaa Ibraahim yaadajuu kannaa jira Yemen keessaa illee nama rakkaasaa jira jechuun silaa namni isiniif hima gurri sin rabbiin nurra kaaye kun oduu guura malee bishaan hin waraabu jette Oromoon isinii galee. Makmaaksee Oromoo hundinuu kaleessa viidiyoo inni maree ol baase takka agartanii turtanii iftuu dhabamsiisee miciyoo Bilqiis niin fidaaf jette saniis agartanii turtanii niin fuuseette iftuu dhabamsiisee. Maali an sodaan qabu dhabamsiisuu miti, laakiin silaa isiin ol baatee ee intal ana an jaartii Ibraahim sani, an haadha bariituu sani, bariituu agarte, an ammoo Bilaal agarte, haadha Bilaal sani gizeen an jeheen wallaahi dumaashitii akkanan seenettee miciyoon jechuudha. Haala suukannee isaa asina galchite akkasitti miciyoo hootu jeeni gama kiyya godhe jechuudha isinii galee. Daawwattootaa fi gamtoota kiyya, sodaa ilma namaa hin qabu, sodaa Bilqiisis hin qabu, sodaa Ibraahimis hin qabu. Arrallee gajjeen dubbadhu ol jeetiin dubbadha. Waan na duuba jiraatiin beeka. Bilqiisii fi Ibraahim lafa kaanis dhaggeeffadha isiniif nama isiniif himaa, isinitti himaa, gurraa guurii fudhadhaa nu caqaffadha. Ibraahimii fi Bilqiisii fi warreen koree isaaniillee warreen isaanii wajjin jirtan kophaa ta'e akka sanatti haasofnaan isaa 24 si galee lubbuun gaafa dhalatte duute sodaa ilma namaan qabu si galee. Sammuu tiyya an nama sanii miti yaani iftutti iftuun sammuu taphadhaa. Maali waqtiin qabuun siin jiran gizeen qabu waan isin dubbattan tanaaf isin hojii haasa'u siif Bilqiisu an maallaqa wajjin haasa'u jira malee isin wajjin ol beesaa itti furmata viidiyoo isinii maruu fi illee fursaa qabu miti. Maaliif hojiin jira isinii galee hanqaan ol bee viidiyoo isinii maru kana dalagaa mana meeqafarraa dalageetiin ture isinii galee. Saniifuu Oromoo tiyya waan akkanaa jira. As bee ammaas obboleessa kiyya waa'ee birraa oloorraa Ibraahim waan dubbatee jira viidiyoo keessa gattu qaraa dhimmina fide dhimma kana irra guddatu akka jechuudha. Birraa jechuun boonaadha. Boonaa ilma namaa sii galee birraan birraa fi ati walitti hin qixxooytan ee obboleessa kiyya. Inni kiyyatti dhodhee jechuudha. Daaba kiyya meeqa gurguree deem biyya gali yaada jahuun Ibraahim qaceelchee Ibraahim dhala akka tiyyaa qabeenya kiyyaanarra fuudhe an silaan nama silaan nama qaceelootti kasi bal'isee yaadu ta'ee an gaafatanii harkarraa dhodhee jechuudha. Isa dhaabbu ilmaanii wajjin qaba. Maaliif heerumtee baateen gurraa miti ilmaan abbuu meeqaa walitti dhaluurra isuma kana haa dagalchuu yaada ja'uutuutu na teessise jechuudha. Danuu kana Oromoo tiyya isin ni beektanii dhalaa jechuudha. Maaliif warri danuu san dhiira ammaan tanarra dhalaa har'a yaade isiniin jee haasa'u san isinii haasa'e kan hundaan obse jechuudha Oromoo tiyya. Danuun an obse kana inni maaliif wallaale yaada juun akkas jira. Ifi xuxxuuxee finnan kaase. Goote ka amma duraatu nagaraa meeqaan tamiiti akkanatti akka bishaanitti kan laggata gaafa saniitu sammuu tana keessa hin banne gaafa sayyaman kana keessa wanni nan jiraadhee itti aduu warraan tanaa jiraadhee jiraachuu jiru birraa ati gochaa ati birraa ni dhameessite viidiyoos daawwachaatiin jira birraa saayidda mi'a afur dubbisutti jira jechuu sii galee an asii ichi sammuu dhaqee birraa bira sin garsiisin dhageeffadhu siif hima laakiin ammoo viidiyoos harkaa daawwachaatiin jira obboleessi kiyya saayidda mi'a afur itti saalaa wal quba qabna guddii ati irratti hojjettee ji'a kana duraatii fi ji'a amma keessa kunne kana birraa waan ati goote sareen gaalan goone jechuudha. Waa hedduun dhagaa jira birraa irraa gabbuyi birraa jechuun waan takka birraan gootu dhageeffadhu siif hima yoo ammoo birraatiin bultii ta'e atu tana ol baatee dubbachuu jechuun mee barta ajaa'iba natti taatu Oromoo waan kanaani. Hogguu bultiitii hadigu jiru birraadha. Birraa ka iftuu kana godhu jiru an meeshaa jecha namaatiin hin deema. Meeshaan yoo inni badii hin qabaanne yoo inni nama ta'e yoo inni bultii isaa fedhe yoo inni ammoo dhalaa naanneessee maal jechuu baate an dhimminiin itti lafaa ka'ee ilma jecha ilma namaatiif bultii tiyya diiguuf maali? An horiidhaan an diresamaan meeshaadha ashaangulittiidhaan mee dhaggeeffadhaanuma yaadaa mee daawwattoota. Takkasiiti laakiin alhamdulillah rabbil aalamiin wanti hundinuu nis ni dhufti nis ni dhumti. Akkamitti dhuften jan akkamitti dhumti malee isinii galee saniifuu alhamdulillah rabbil aalamiin alaa kulli haal alhamdulillah rabbil aalamiin boolla namaan qotinii jan goqqottullee hin fageessinii fi fittirixa. Bilqiisii fi Ibraahim dhaggeeffadhu Bilqiis atis jechi tokkoon siin jaha sila jechi tokkoon siin jaha jechi tokkichaanan siin juu kana laakiin sila obboleettii tiyya. Obboleettiin waan obboleettiin gooye na godhu jirta. Kabajaati wallaaltellee anillee wallaalee sitti hin darbadhu har'aatu. Waan ati na goote jecha kana yoon siin jee jechiin an siin jiru kun foon kiiloo meeqa sirraa buusa sii galee waan ati na goote jechuudha Bilqiis. Waan sareen gaalan gooye na goote ati. Intal bar geelati hin taaneeti. Alagaan taanee bar obboleettii tiyyaati. Waan ati qaraa jirtu ganama biraan bareedee sa'a 24. Sii galee ibbira galchitee ibbira galchuu miti fuulii mataa kee gubbaa kaa'adhu akka qibaatii mataarra kaatanii gartee zayitii fira naqanitti fira naqi Ibraahim laxxa fi aduu sirraa dhorku bakka deemtu hunda fira kaayii deemuu mataa gubbaa if kaayinnaa waa jechuudha sii galee an nama saniif waa jechuu miti waan isin na godhu jirtan kana malee wanni na aarsaa sii galee an Ibraahim adda deemeef Ibraahim biraa deemeef aari natti hin jiru beeku. Gocha isin na godhu jirtan kana na aarsa malee sii galee. Ati dhiira ol bee fiidoo takka ganaa rammaree ati nadhoo fiidoo takka ol bee ganaa rammaree Bilqiis sii galee. Ammoo waa'ee birraa irraayis birraa irraa gabbu'aa birraa jechuun obboleessa kiyya. Haadha tiyyaa fi abbaa kiyya na dhala jechuun hin danda'a birraa Oromoo. Birraa jechuun namni akkasaa arkeen beekan yemman kana keessatti. Karakkataaf dhaabbatu miskiinaaf dhaabbatu akka obbolummaatti obboleetti ji'ee eegifis si qabe takka hin ganne jechuudha sii galee. Saniifuu takkanaatii daawwattootaa fi qaamota kiyya yeroo dalagaa naggeessee jirti. Fursaa gidduun harkanaa hin as ba'ee viidiyoo hanqa kana isinii mare takkanaatiin isiniin jaha. Inshaallah bismillah bakka jirtanii rabbi dalagaa si haa laaffisu hojii si haa laaffisu warreen gaa hojii mana namaa keessa jirtan guutuu keessan meeshaa namaa dhiquu waan nama godhu jirtu ni beektani. Ilmaan kiyya biraa bahee abbaan mana kiyyaa ilmaan kiyya biraa na baasee jechuudha. Haala kanaanii biyyuma tana keessa akkana tahee dalagadhee jiraachuu jira. Alhamdulillah rabbil aalamiin fayyaa nagaan qaba. Warreen saana namaa dhidhiiqanii fi warreen hojii namaa daddaliidan guutuun keessanuu rabbi nu haa laaffisu tajabaatte hundallee rabbi nu haa laaffisu jechuun warreen ammoo mana arabaa keessaa hojiitti akka fayyaa kana jirtan guutuun keessanuu rabbi isin haa laaffisu du'aayee walii goona bakka jirru. Du'aayee naa godhaa isin daawwattootaa fi gamatti kiyya sanumattuu inshaallah bismillah haqa khayrii wayii deemnettu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.